Namuma mana mara guutee mu beeka. Walitti maree walitti maree sadii yeroo eessatti hin deema jettee atuu haa ajaa'iba gootu kana. Uf duuba dabarsa. Galgala hanga dandeessu yoo itti fixxee dhufte, itti guuttee yoo dhufte mi'a akkamitti salaatta? Gizee hunda itti guutaa ooluun kun rabshaa biraatiif nama saaxila jettee shari'aan teenya tun. Gaaf tokko mushrikticha tokkootu ergama Allah bira bule. Hogguu bulu keessummaan ni kabajan waan ta'eef re'ee 7 saafii itti elmanii bismillah wayii bira jirtiire jarri ol qabaniituma walam keessaa godhuu malee bismillaan bira hin jiru. Nyaanni bismillah hin qabne immoo barakaa hin qabu. Ol qabeetuma gixxim godhe hin quufne fidaanuma ja'an kaanis elmanii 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 re'een dursuun fayya qabdi takka ammaa tanaa miti. Elmaniituma guutanitti kana oluma ja'a bakka tana kaayeen gar. Ammas elmanii guutanii guutanii itti fidan olumaan jee bakka tana kaayeen gar. Namtichi edaa amantaa Rabbi fedhuufif deema. Jarri kun ka amantaan teenya adda addaa ka tartiiba amma itti jirru kanaan anaa keessummaa na kabaje hayyee amantuma isaanii tanaatu bareeddudha jee namtichi shahaadaa qabatee amane jechu. Hogguu amanu amantaa ni barate galgaluma san amantaa ni qabate ganama ilmaa re'ee firii takkaatu isa quubse quufe saboo namticha na edda torbaa si quubse amma immoo firuma takkaa si quubse jennaan ee yaa ergama Allaha jeen. Maalirraa ka'e kaafirri qochimaa torbatti qoonqoo nyaata jedhan. Bismillaan bira hin jirtuu beek hanguma waan silaa namni afurii shan wanni je'u tokkichumaatu kaasa maree. Namuma mana mara guutee mu beek. Walitti maree walitti maree sadii yeroo eessatti hin deema jettee atuu kaa ajaa'iba gootu kana. Uf duuba dabarsa. Bakka kanatti hin deema. Namni muslimaa ammoo qochimaa isaa kana sadiitti qooda jee. Tokko hafuura ittiin baafata. Tokko ammoo bishaan itti dhuga. Tokko ammoo ka nyaata godhata. Jara hundaafuu kenneefin jira jechuun sadarkaa. Yoo ammoo sadeenuu bakkuma takkatti qixxim ka itti godhu taate salaatamoonni korrisa dhiira. Bar namni meeqaa meeqa ka masgiida nurratti balleesse. Olin jajeetuma uumaa garatti nafanii boombaa bane masgiida taakkatti ammas dhiquu nu muuda. Sun hin barbaachisu maaliif jennaan ibaadarraa si shaakala. Ibaadarraa si shaakala if duuba si deebisa waan ta'eef. Itti guutuun hin barbaachisu likkumatti jiddu galeessumatti waan fayyadamtu fayyadami san boodarra immoo qaama qalbiidhaan salaata kan kee salaattee galtee irra gatteessa.